Akkam jirtu ijoollee Oromoo bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Egaa kun torbanitti guyyaa tokko kan waliin shaakallu jechoota afaan Oromoo marsaa irratti waliin kan ilaallu shaakala afaanii yookaan akkaataa itti dubbannu maqaa wantoota waliin ilaalaa yeroo muraasaaf kan waliin turru kun sagantaa shaakala afaaniiti. Egaa ijoollee torban lamaan darbe keessa waa'ee aarqotaa yookaan immoo meeshaa ittiin abbootiin keenya qonnaa qotanii midhaan nu nyaachisan gumbii dhaabanii fi gombisaa ijaaran aarqota jedhama. Aarqoti egaa meeshaa qonnaati. Akkuma waliin ilaalle aarqoti maal akka inni fakkaatu yeroo darbe maqaasaa wanta inni irraa hojjetamuu fi tajaajila aarqotaa wajjin ilaallee turre. Haa ta'u malee aarqoti maal akka fakkaatu mana keessanitti suuraalee ani harkaan boocee isinitti argisiise irraa kaatanii wanta hedduu akka barattan karaa ergaa gabaabaa naaf dhaamtaniittu. Anis baay'een isin galateeffadha. Amma immoo egaa har'a yeroo gabaabduu keessatti wanta xiqqaa tokko waliin ilaalla. Sunis bu'uura jireenyaati. Midhaan alatti qotamuusaa barreerra. Midhaan kun immoo alatti qotamee yeroo oomishamee gara manaatti galu midhaan gosa garaa garaa qaba. Kan daakamu, kan affeelamee nyaatamu, akkasumas immoo kan bulbulamee dhugamu jechuudha. Kanneen keessaa mee har'a gosa midhaanii warra daakamanii nyaataman maqaa dha'uudhaan isaan fakkeenya isaanii torban qabadheen isiniif dhiyaadha. Garuu akkaataa midhaan ilmaan Oromoo duruma duriitii kaasanii daakanii irraa wanta isaan barbaachisu tolfatan kan akka caccabsaa akkasumas ongochii kanneenii fi kana kan fakkaatan luqqisee bixxillee kanneen hedduutu jira. Maqaa isaanii yeroo biraa itti dachaane waliin ilaalla. Ammaaf akkamitti daakuun danda'ama? Daakuu jechuun maal jechuudha? Isa jedhu warra keessan gaggaafachaa naa wajjiniin tura. Egaa akkaataa daakuun itti daakamu maalirratti akka daakamuu fi akeeka isaa tokko tokkoon waliin ilaalla. Yeroo gabaabduu qabna waan ta'eef yeroo gabaabaa kana keessatti yaadannoo keessan qopheeffadhaa. Ijoollee deebitanii egaa har'a kan ilaallu akkuma isinitti hime daakuudha. Daakuu fi meeshaa daakuun itti daakamu waliin ilaalla. Daakuun midhaan callaa yookaan dheedhii kan daakaman ka jennu maal fa'a irraa tolfama? Daakuun kan daakamu xaafii, boqqolloo, akkasumas bakka tokko tokkotti garbuu, ijoollee wantoota daakuu ta'an isaan kun midhaan dheedhii jedhamanii beekamu. Oromiyaa keessatti biqilu, Oromiyaa keessatti argamu. Isaan kun maqaan isaanii waliigalatti midhaan dheedhii jedhama. Kabiraanis jira kan akka meeraa, boobee, bisingaa, daagujjaa,
Kanneeniif kana kan fakkaatan jechuudha. Midhaan dheedhiin hedduutu jiru. Midhaan dheedhiin kun ni daakamu. Erga daakamanii buddeen ta'u. Inni kaan hongochii ta'a. Inni kaan caccabsaa ta'a. Kanneen hedduu nyaata gosa baay'ee kan akka maxinoofaatu irraa tolfama. Isaan kana suuraa isaanii wajjiniin akkuma inni jirutti suuraa isaanii jiraadhaan isiniif dhiyeesseen fuulduratti akkaataa isin irraa barattan akkaataa itti waliin shaakaluu dandeenyu isinitti hima. Amma gaa kan ilaallu daakuudha. Daakuu kan ta'an midhaanni gosti midhaanii warra midhaan dheedhii jedhamanidha. Xaafii, boqqolloo, garbuu, qamadii fi kanneen kana fakkaatanidha jechuudha. Isa kana barreeffattaniittu jedheetan yaada. Ijoolle, egaa wanti guddaan nuti waliin ilaallu daakuun akkamitti daakamaa? Daakuun akkamitti daakamaa? Daakuu jechuu warra keessan gaafadhaa. Daakuu jechuu warra keessan gaafadhaa. Warri keessan tarii ofii isaaniitii ammeen keessan yookaan hangafoonni keessan daakuu daakanii yoo beeku ta'e sirriitti isinitti himuu danda'u. Yoo immoo daakuu daakanii hin beekan ta'e isa dhaga'an seenaa afoola afaanii irraa waan dhaga'an daakuun maal akka ta'e gaafadhaa. Sirriitti adda baafadhaatii hubadhaa. Egaa daakuun akkuma isinitti hime kan daakamu akka kan Oromootti yookaan immoo meeshaa kabaraa kana osoo fayyadamuu hin jalqabin daakuu jechuun hororuu jechuu jedhama. Jechi hororuu hororuu, jechi hororuu jedhu, jechi hororuu jedhu jechi hororuu jedhu kun hororuu jedhu kun hororuu jedhu kun daakuu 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 isa jedhuudha jechuudha. Egaa otuu duraan teknooloojiin guddinni saayinsii bifi ammayyaa osoo hin jalqabne sabni Kuush irraa kaasee dhagaadhaan daakanii nyaachaa turani. Dhagaa namni alas ta'u keessa kana kan wallaale hin jiru jedheetan amana. Dhagaa yookaan dhakaa bakka tokko tokkotti dhakaa bakka tokko tokkotti dhakaa jedhamee waamama. Dhagaa jechuun maal jechuudha jedhaatii warra keessan gaafadhaa. Dhagaan afaan Ingiliffaatiin stone kan jennuudha. Daakuun immoo afaan Ingiliffaatiin powder. Kanaaf ijoollee mana keessanitti Oromoon akkamittiin daakuu qopheeffatee midhaan nyaataa irraa tolfata isa jedhu wajjin ilaalla. Egaa dhagaan daakuu akkuma biyya biyyaatti garaagara. Dhagaan daakuu akkuma biyya biyyaatti akka garaagaraatti tolfama. Dhagaan daakuu bifa kara tokkoon gadi bu'aa ta'e qaba. Akkasumas dhagaan daakuu
qoommoo qoommoo qaba. Dhagaan daakuu qoommoo qaba. Isa kana sirreessee isinitti argisiisuudhaaf isin sirriitti na ordofuutu isin irra jira. Dhagaan daakuu maal akka ta'e yaadaan waliin ilaalla waan ta'eef yeroon asirratti dhagaa daakuu maal akka inni fakkaatu tolchuu yookaan suuressu. Dhagaan daakuu fakkeenya mataasaa danda'ee qabaa jechuudha. Gara gadiitii gara oliitti ilaalla jechuudha dhagaa daakuu. Dhagaan daakuu fakkeenyi isaa kan akkasiiti. Dhagaan daakuu fakkeenyi isaa kan akkasiiti. Fakkeenyi dhagaa daakuu kun bakka hedduutti wal fakkaachuu mala. Kana jechuun biyya keenya Oromiyaa keessatti dhagaan daakuu kan irraa tolfamu dhagaadhuma. Dhagaa daakuu irratti wanti biraan kan fayyadamnu majii jedhamee waamama. Majiin dhagaa battee xiqqoo jechuudha. Majiin dhagaa battee xiqqoodha. Majiin kun dudda dhagaa kana irra dhagaan kar-tokkoon soofamee bal'atee argitan kun dhagaa daakuu jedhama. Dhagaan kun irri isaa keessi soofamee wal qixxaata. Sibiilaanis ta'uu dhagaadhumaan soofamaa jechuudha. Irri isaa kun keessi akka gaariitti silliqamuu jechuun waan silliqame jechuun kan mucucaatu yoo harkaan tuqan kan harka nama miine jechuudha. Akka inni midhaan daakuuf immoo garri gajjal'aasaatii bakki irratti daakan kun ni waqarama. Bakki irratti daakan kun ni waqaramaa jechuudha. Bakki irratti daakan kun ni waqarama. Bakki irratti daakan ni waqarama. Egaa kan amma argaa jirtan suuta harkaan isinittan argisiisa. Egaa kuni isheen gidduu kun majii jedhamti. Kun majii jedhamti. Kan argitan kun majii jedhamti. Majiin kun kanaan majii jenna. Majiin katolfamu dhagaarraatii jechuudha. Majiin katolfamtu dhagaarraati. Kan asirratti irrisaa kun irra keessa dhagaa jedhama. Kun irra keessa dhagaati yookaan dana.
dana dhagaa jedhama. Inni kun dana dhagaati. Dana dhagaati. Kan isin argitan guddichi kun, kan isin argitan guddichi kun dhagaa daakuu jedhama. Dhagaa daakuu jedhama. Dhagaa daakuu jedhama. Dhagaa daakuu jedhama. As qarqararratti kan argitan xiqqoon kun qoommoo kan daakuun keessatti walitti kuufamtu jechuudha. Daakuun asitti hororamee yookaan daakamee majiidhaan caccabee harkaan dhiibamee majiin yeroo gadi bu'u ni caccabsa. Isa caccabse ol deebisee bulleessa. Harkaan ol haruudhaani ergii bullaa'ee booda yeroo 2-3 majii jala deebi'uudhaan dhagaarra oliif gadi oofamee xaafiin yookaan boqqolloon yookaan qamadiin wanti daakamu jechuudha. Daakamee gara kana keessatti gadi hororamaa jechuudha. Gara kana keessatti yeroo gadi bu'u, yeroo asitti gadi bu'u, asitti gaafa gadi bu'u inni kun daakuu, isa kanaan daakuu jenna. Daakuu. Isa kanaan daakuu jenna. Daakuu. Kanaan daakuu jenna. Eessarraa ka'ee daakuu ta'ee asitti maqaa isaa utuu as jiru, yeroo as jiru midhaan dheedhiidha. Midhaan dheedhiidha. Yeroo as jiru midhaan dheedhiidha. Dheedhii yookaan callaa jenna. Asitti isa kana asin ol deebisee isiniif barreessa. As ol deebiseen isiniif barreessa malee isa kanaan callaa jenna. Isa kanaan callaa jenna. Ijoollee, egaa wanti asirratti argitan kun kan isin yaada keessan keessatti qabattanii dhagaan daakuu maal fakkaataa yookaan dhagaan daakuu akkam jettanii warra keessan gaafachuu dandeessuu jechuudha. Dhagaan daakuu ka jennu kana fakkaata. Dhagaa daakuu ka jennu kana fakkaata. Dhagaan daakuu kan taa'u lafa irra taa'aa jechuudha. Dhagaan daakuu lafarra taa'a. Akka inni hin sosochooneef, dhagaan daakuu akka inni hin sosochooneef jala isaatti dhagaa kabiraatu kaa'ama. Dhagaan yeroo irratti daakan humnaan wanta rigamuu fi ni sosocho'a. Yeroo sosocho'u sirriitti bulleessuu waan hin dandeenyeef dhagaa kabiraatu jala naqama. Dhagaa jala naqaman kanaan utubduu jenna.
utubduu utubduu jenna afaan ingiliffaatiin supporters. Kana egaa sirriitti adda baafadhaatii ilaalaa. Akkamitti daakama? Namni daakuu kana daakuu eessa goree daakaa? Ijoollee, namni daakuu kana daaku eessa goree daakaa? Sirriitti adda baafattanii beekuutu isinirra jira. Adda baafattanii beekuutu isinirra jira. Ijoollee, namni dhagaa daakuu beekuu yoo isinitti hime akka tokko kanan itti beeku kan inni Oromiyaan inni dhihaa akkamitti akka fayyadamuuf Oromiyaan gara bahaa akkamitti akka fayyadamu lafa sanatti akeeki aadaa ittiin daakuu daakanii garaagarummaa waan qabuuf fakkaatu. Daakuun gosuma tokkoon daakama. Tarii lafa lafiitti dhaabbatee daakuu yookaan taa'ee daakus ciisee daakus daakuun daakuudhuma, garuu akeeki ittiin daakamu wal fakkaata. Innis jilbeenfatanii daaku. Namni daaku egaa namni daakuu bakka kanatti tarii nama akkanaa ta'uu malti. Namni kun bakka kanaa sirriitti adda baafadhaa. Ijoollee, sirriitti adda baafadhaa. Wanti kun baay'ee isin fayyada. Wanti kun baay'ee isin fayyada. Mana keessan yeroo teessan warra keessanii wajjin sirriitti waan kanarratti hojjechuu yaalaa. Namni kun as jirti. Egaa harki ishee bakka kana yeroo ga'u gara kanatti jal'ataa jechuudha. Kana jechuun harka isheetiin daakuu kana daatti gaafa jennu majii kana qabatteetu daakuu kana harka lamaan harki lamaanuyyuu majii kanarra dhufee qabataa jechuudha. Harki lamaanuunuu majii kana dhufee qabata. Harka lamaaniin qabaniitu majii kana irratti daakuu jechaadha. Harka lamaan qabataniitu majii kana irratti daaku. Kana jechuun namni kun bakka kana yoo jiraatte jilbi ishee bakka kana dhufaa jechuudha. Jilbi ishee bakka kana ofirra jilbeenfatteetu daakuu kana daatti. Biyya keenya keessatti jechuudha. Biyya keenya keessatti daakuun kan daakamu yeroo baay'ee dubartootaan. Daakuun kan daakamu yeroo baay'ee dubartootaan jechuudha. Shamarrantu daakaa jechuudha. Yeroo baay'ee shamarrantu daaka. Egaa kun hojii dubartiitii jedhu jechuudha. Biyya keenya keessatti hojii dubartiitii jedhu. Kanaaf namni kun kan asirratti argitan kun egaa tarii akkanatti jilbeenfatameetu daakuun daakamaa jechuudha. Ni jilbeenfatamaa, daakuun akkasittiin daakama. Egaa namni akkamitti daakuu daakkata?
akkamitti daakuu daakkata daakuun isin amma gabaadhattanii gabaadha bitattan kun meeshaa baraatiin hororamee daakuu kana bitattu jechuudha. Garuu baadiyyaa Oromiyaa keessatti daakuu humna hedduutu itti ba'ee buddeena yookaan wanta nyaatamu tokko irraa qopheeffatu kan akka marqaa, maxinoo kanneen kana fakkaatan nyaata daakuurraa qophaa'an baadiyyaa keessatti haala kanaan qopheeffatu jechuudha. Egaa daakuu kan argachuu dandeenyu midhaan dheedhii yookaan callaa kan daakamuu danda'an irraa jenneerra. Midhaan dheedhii kan jennu immoo kan akka xaafii, boqqolloo akkasumas qamadii, garbuu, mishingaa, boobee, meeraa kanneen kana fakkaatan hedduudha. Midhaan Oromiyaa hedduudha. Daakuun akkamitti daakama? Dhakaa irratti hororama yookaan daakama. Hororuu jechuun daakuu jechuudha. Hororaa jechuun immoo dhagaa daakuu jechuudha. Hororaa jechuun dhagaa daakuu jechuudha. Irri keessi dhagaa dana jedhama. Midhaan daakamu callaa jedhama. Ergi daakamee gadi darbee booda daakuu ta'a. Kan ittiin daakuu daakan dhakaarratti kan ittiin daakan dhakaa xiqqaan kan maqaasaa waamnu majii jenna. Dhagaa xiqqaadhaan majii jenna. Akkasumas qaama dhagaa guddichaa yookaan hororaa kanaan walumaa gala isaatiin dhagaa daakuu kan daakuun keessatti walitti qabamtu kanaan immoo qoommoo jenna yookaan jala kaawwata yookaan jala buufata jenna. Inni guddaan kan dhagaa kana akka inni hin sosochooneef garaagaraan qabu dhagaan yookaan mukas ta'uu danda'a. Utubduu jenna. Kan argitan kun nama, kan argitan kun tarii nama, kan argitan kun nama. Suuraan asirratti harkaan boocamte kun suuraa namaati. Daakuun kan daakamu jilbeenfatameeti. Kan ittiin beekamu immoo duruma irraa kan namni itti beeku daakuu ka daaku ijoollee osoo hin ta'in nama gurguddaa hawwan ta'uusaati. Egaa daakuun akkanatti qophaa'a jechuudha. Egaa jechoonni amma asirratti argitan kun hundumti isaa haaraa isinii ta'uu mala. Mana keessanitti maatii keessan wajjiniin ta'uudhaan haala daakuun itti qophaa'uu danda'u wal gaggaafachaa hanga torbaniitti nagaatti.